Lammiin koo siraarfame haqni isaa sawwaalame oromummaa isaatiif reeba bu'uun ajjeefame. Sabni koos badii malee Oromoo ta'uun qofa reebame gidirfamuun mana hidhaa guurame. Reebichaa fi ajjechaan har'as duuban deebifne lubbuusaa mararfate ani Oromoo mitiin jenne. Kan du'ee sawwaalate kan miidhame yaallate qeerroosaa gurmeeffate xiiqiidhaan ka'e mudhiisaa jabeeffate diina saasii baaf galma dhowwate. Roka bidda ka'eetti qabsiisee xiiqii dalkan guyyaa yoom gachiisee lolee tarkatti doomse. Rabbii keenya kadhannee injifannoo kunoo kaaneedhannee injiraannoo keenyatti gabroofamne. Elaa fi elaa meedhaan wal dhageettiin qabsoo bu'aa qabdii bakka hundaatti yoggustee mirii. Hundee qabsoo ceemsannee kana caalaa qeerroo wal ijaarrannee akka salphaan galla injifanne. Lammiin koos kan sarratti jibame reebame dhabuun isaan jibame yoomuun sodaa duubaan deebinu kaadeen kan kanaan olisumame siffeenu qeerroo sirratti ammattee soofaan soosoobii keessa dabanne ofirraa siikuufna kan hidhanne keenyatti jiraatu barreeffanne. Kanaafuu qeerroo fayyadattee tooftaa duumree keellee dheereffatte nungallee mungaltee nurra turtee tooftaan kee irraa baramnaa dhibbatte. Mirgalee yoo dhabne keenya irratti obsi abdiin kun borni dabarti gara laafummaa keenya miidhamne dhukkuba daawwan qabne dhibamne. Gadhiin nuti roorrisu siiti keenya irratti nun doorsitu baaduu kalee garuu martuu baranaan injifannaa diidula barraa dhufne dhaabamna gaarummaa baanee gubannee. Wabootu dhugaatisaa tuurruufaa dhiyaa bira faannisaa gaafasii barbadeesse bartaaqasaa. Qeerroo biyya saafalmu Al-Shabaab jetteetti baaftee maqaa hidhattee ka'immaa kileetti nagaa. Jabeen sabaaf gaacha naannoo mul'isoo maraa isaan dhaadannaa isaaf naqaa dhugaa dubbannaa. Abbaa biyyummaan isaas molqame nafuu sabni isaa martuu hidhannoon qabeessa duree gafuu. Naasoo galoolee kaayoo keenya galmaan keenyu halkan guyyaa dadhabdullee gadi teenyu qeerroon gaatee boqqottoo cululleetu wakkan gaatee qeerroo barsiisuu ijaarree ulaadinaa itti cufuun keessa waarree murannoodhaan buushellee dhabamsiifne akkaasinne galladhaan gaadiinaa diigne oolamni koo lolli qeerroo walii oolamni koo lolli qeerroo walii oolamni koo. Also wanna dug 'em, no.
irraa ka'eetti qabsiiseetti kidalkan guyyaa yoom gachiisee lolee tarkatti deemse. Rabbii keenya kadhannee injifannoo kunoo kaaneedhannee injiraannu keenyatti birroomfamne. Elaa fi elaa meedhaan wal dhageettiin qabsoo bu'aa qabdii bakka hundaatti yeggustee miree. Hundee qabsoo ceemsannee kana caalaa kerroo wal ijaarrannee akka salphaan galla injifanne. Lammiin koos kan sarratti jibamee dhabuun isaan jibame yoomuu sodaa duubaan deebinu taatee kanaan olisuu malee siifenuu kerroo sirratti ammattee sofa soosoobii keessa dabanne ofirraa siikuuf naakaanidhanne keenya jiraannu birreeffanne. Kaadhaa duubtee duratti yaadattee tooftaa duumree keellee dheereffatte nungallee nungaltee dorra turtee tooftaan kee irraa barannaa dhiphatte. Arrataa barree deemsa ishee buqqifnee dhabamsiifnaa jira ishee boqonnee ramni nyaannee gammannu haadhaan kuufannee keenya kuufannu. Gadhiin nuti roorrisu siiji keenya irratti nun doorsitu baatulaati kaalee garuu martu baranaan injifannaa diidula barraa dhufne dhaabumna gaarummaa baanee gubanne. Lammiin koo kan sarratti maafacheeffamaa maafiraarfamaa abbaan qabnee maafari'amaa. Kun taateef abdiin kun nuyi dhufa sodaaf duuban deebinu haa kan jiifannee keenya dhuunfannu. Naasoo galoolee kaayoo keenya galmaan keenyu halkan guyyaa bakka dullee gadi teenyu keerroon kaatee tokkottoo ijoolleetu bakka hundaatee keerroo barsiisuu ijaarree ulaadinaa itti cufuun keessa waarree murannoodhaan buushellee dhabamsiifne akkasii galla daangaa diinaa diigne oolanni koo.